Rabbiitu galata isinirraa qaba malee isin galata Rabbi irraa hin qabdanii jedhe. Sa'a ibidda dhale taane, sa'a ibidda dhale. Arraabuuf ibidda, dhiisuuf ilmoodha. Dhiiroo ummanni amaanaa amantii ba'ate kanuma. Waan haraam je'an hunda halaal goone. Jabaadhu shamarran islaamaa diinirra marxifadhu. Hijaaba kee jabeessi. Adaba kee tiiyfadhu. Naamusa kee tiiyfadhu. Bakka jirtu hundatti eenyummaa tee tiiyfattee jiraadhu. Rabbiif bulte, Rabbiif gad jetti. Alaamaa kanaa naa sii himaa qajeelloo na dhaggeeffadhu. Namni biyya baqaa jirtu qajeelloo na dhaggeeffadhu. Namni biyya baqaa tanatti kashla biyya deemuuf sanillee yoo dhaqe kashlabbeedha amiin maal jeenaan jee daqiiqaa tanarraa galmeeffadhu duba guyyaa har'aa kana wajji. Biyya Masrii teessee Rabbi diloy, Rabbi amantii balaaleffatte, amantii tuuffatte, shari'aa waan jedhan ahkaama miilaan irra deemte. Ani mana viillaa fi isfaaltii fi makiinaa bareedduu fi mana bareedaa sani yeroo hunda waan qalbii nama xureessu, waan ija nama xureessu, waan gurra nama xureessu, qalbii namaa subhaanallah akka malee godhaa deemu argaa deemna. Bismillah, alhamdulillah. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya, akkam jirtan? Nagaya fayyaa jirtu? Akkam jirtan? Nagaya, alhamdulillah. Baga nagayaan jiraattan. Rabbi nagaya ofii keessa isin haa jiraachisu. Dhaamsa gabaabaa gurra isin buusuu barbaada. Kaayyoon gabroota Rabbi, warra Rabbiif bule, warra Rabbitti amanee, من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا، namni Rabbii fi gooftaa kiyya, gabbaramaa kiyya jee Rabbii ufii qabate, isa qofa gabbaree jaalate, waan shirkii jedhan irraa fagaate, Rabbii ufii qofa gabbare, من رضي بالله ربا jaalate duuba. Akkuma namni waan tokko jaalatu jechuu, jaalalti ree wayii hiikkaa qabdiimi. Akka jaalate Rabbii ufii, Rabbiin gabbaramaan isaa Allaha ta'uu jaalate. Waan biroo filatuu dhabe Rabbi biraan. Nabiin akkana jedhanii beek. ذاق طعم الإيمان, mi'aa iimaanaa dhandhame jedhan. من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا, mi'aa iimaanaa dhandhame jedhan. Namni Rabbiin gabbaramaa kiyya jedhee Rabbii ufii filate, jaalate. Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbiiti jedhee jaalatee, filatee, jala deemee hordofe. Jala deemee hordofe. Karaa isaa deeme. Waan inni itti ajaje hojjetee, waan inni irraa dhorke irraa dhorkame. Jaalate Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم ilmaan ofirra, warra ofirra, qabeenya ofirra, nama hundarraa'uu nabii keenya jaalate صلى الله عليه وسلم. وبالإسلام دينا, islaamummaan diin isaa akka taatu jaalate. Diin kun filatamaa, jaalatamaa, kabajamaa jaalate. Amantii tana, islaamummaan amantii isaa ta'uu jaalate. Islaamummaan amantii isaa ta'uu jaalate. Namni kuni amantii dhama iimaanaa, dhama islaamummaa dhandhame jedhan nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Insha Allah Rabbiin dhama islaamummaa, dhama iimaanaa Rabbiin isin dhandhamsiisa yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Akkasirratti dura abboonni keenya islaama, abaabuun teenya jechuudha. Abboota illee mi abaabuun teenya islaamummaa kana Rabbi carraa qoodee fi gaafa amantiin biyya tana irratti seenaa turte, dura amantii biyya tana seentee islaamummaan gaafa Najaashii, Rabbi rahmata isaa haa godhu, biyya tana seente, achi booda da'wan islaamaa karaa adda addaatiin karaa adda addaatiin biyya teenya tana seenuu eegalte. Hawaasni keenya amantiin ta kiristaanatis ta'uu ta islaamas ta'u gaafa biyya tana dhufuu eegalte, tuutti gariin qooda gaayi karaa amantii kiristaanummaa qabatte, tuutti gariin abaabuun teenya islaamummaa qabatte jechuudha. Guyyaa saniin naa fi ati akkanumatti haadha abbaan keenya muslima ta'uudhaan islaamummarra dhalanne. Gatiin takkalleen tatti kafalle hin jirtu, iyyannaan nuti galfannelleen hin jirtu, Rabbiin keenya amantii irratti nu dhalachiise. Yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iimaan. Akka waan galatatti islaamoyne jedhanii sirratti lakkaawwatan. Akkatti sitti amannee sitti amannee siin jedhan. Aboo natti himatuun baddinaa islaamawuu ka silaa isinirraa galata qabu Rabbii keeysan ka karaa qaceellorra isin kaaye. Karaa sirriirra ka isin kaaye. Rabbiitu galata isinirraa qaba malee isin galata Rabbirraa hin qabdanii jedhe. Galanni Rabbii keenyaan dhufu irra guddaan godhiisaa ni'matul islaam, ni'maa islaamummaati. Akkasitti abboonni irra cichanii zamannilleen wayyaa ture. Qajeeloo na dhaggeeffadhu mee baabaa kiyya. Hogguma takka mee innamaa a'idukum biwaahidatin an taquumuu lillaahi matnaa wa furaadaa thumma tatafakkaru. Hogguma takka mee akka Rabbiin hojii. Hoggu takka ofirra gad dhaabbadhaa of duuba deebi'aa laala. Fa'ayna tadhabuun garam deemaa jirra? Garami garri deemaa jiru? Maalitti ajajamnee garam deemaa jirra? Dirqama kamiin nu kennamee nuti immoo garam deemaa jirra? Zamanni abboonni keenyaa zamana hayaa kabajaa ture. Amantilleen akka har'aa kana bal'attee namni hundi amantirraa waa xiqqoo xiqqollee beekuu baatu. Safuu fi kabajaa waan qabuuf hawaasni sun wanni sun isa gargaaree dargaggeessi keenyalleen gargaaramee kabajuma haadha abbaati fi caayaa haadha abbaati fi safuu fi kabajaa hawaasni qabu jalatti amantii isallee qabatee ka silaa mataa jabaatuu barbaadulleen achi jalatti sabbaree jiraate. Maal naan je'aniitu jira. Abboonni kiyya maal naan ja'a, hawaasni maal naan ja'a waan ji'u jalatti ija qabanne. Shamarranilleen akkas turtee beeki. Kabajaa fi hayaa haasawni isaanii kabajaa ture. Ijji isaanii kabajaa turte. Ilaalchi isaanii, adeemsi isaanii hundi kabajaa ture. Hundi isaanii kabajaa akkanaa qabaataa ture. Irra namni kabajaa qabu hawaasa ani dur keessa guddadhe keessatti irra namni kabajaa qabu shamarrani. Hanga dargaggeessi tokko tokko waa harkaa bayanillee shamarran kabajarra ijaaraman. Wanni isaanii hundi kabajarra ijaaramte. Akkasii beeki baabaa kiyya. Zamanni deemee har'a guyyaa kiyyaa fi kee kana geenye haalli jirjiirame. Haalli jirjiirame. Haalli safuu ummataa nama garii biratti dagatamaa dhufe. Hoggaa duniyaan wali banamte. Haalli qilleensa duniyaadhaa wali baname. Sooshaal miidiyaan baname. Wanni silaa ala sodaatan hundi mana seente. Wanni silaa alatti ijoollee irraa eegan manattuu galte. Booroo seente. Duulli biyya kuffaaraa oduma teenyuu mana keessatti nutti duulame. Odo ijoollee alarraa dhoorkinuu manuma keessa teessee ijoolleen shiifa yaafate namni manuma keessa taa'ee. Haalli hijiraa yoo'uu godaansaa jiruu fooyyessina jechuudhaan godaansi bakka hunda argamee hawaasni biyya adda addaa seene safuu irra guddatee fi kabajaa irra guddate irraanfate namni du. Dhukkuba hamaa fedhii lubbuu ja'an ashahawaat waan ja'an dhukkuba shahawaat waan lubbuun feetuu jechuudha. Zuyyina lakum hubbu shahawaati minan nisaa'i wal baniin wal qanaaxiiri al-muqantara maallaqa jaalatuun dubartii jaalatuun dubartii irratti maraatuun fedhii Rabbiin karaa halaaliin godhe karaa maleetti itti fayyadachuuf tattaaffii godhuun yoo fayyadamuun haalli biyya dhihaa biyya garbii diigama maatiidhaa. Diigama hawaasummaa, diigama rahimummaa, diigama jaarsaa jaartii haalli sun nu mudate. Haalli namni akka horitti jiraatuudha. Bakkuma fedhetti walitti haajamu, akkuma fedhetti jiraatu, daangaa tokko shari'aaf kaayuu dhabuun, hawaasa diin hin qabne, ka waan tokko hin qabne, akkaataa inni hojjetu akkaataa beeyladaadhaa ka Rabbiin jedhe ulaa'ika kal an'aami bal hum adallu. Haalli sun nutti faca'ee haalli hamaan nu mudate. Seenaafin haasawa. Namni na dhaga'ulleen jiraatuu baatu. Taarikaafin haasawa, seenaafin haasawa. Haala hamaa mudannee dubbii hizaa bara nama rifachiiftu. Shamarran keenya. Ee miskiina wallah. Ee miskiina wallah. Dhiirarra dhiirti irra qaanfattuu taate. Dhiirti irra qaanfattuu taate. Shamarran irra hammaate. Haasawatti illee adeemsatti illee uma hunda keessattuu dhiiraan gad taa'i jedhe. Haalli hamaa sun nu mudate. Maasiyaan tun ajaloo na dhaggeeffadhu. Hin qirqirfatiin wayiifin siin jee hin qirqirfatiin guyyaan dooseen teetuun banamtu dhufuuf ta'a fuula Rabbitti. Guyyaan hisaaba kana ati hisaabuu teessu awwaraarraddu. Hisaaba awwaraarraddu waan jenni beeytaami. Guyyaan hisaaba kana awwaraarraddu. Akka ormi keenya jaan. Guyyaa sanii dhufuu ta'a beek. Hin qirqirfatiin. Maasiyaan hoggaa hojjetan jaan. Xiqquma xiqqoon qalbii kana dhimmiftee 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 qalbii tana hagooydi jaan. Eega qalbiin tun hagoogamte booda maasiyaan tun qaama namaa taate. Namni darajaa kam dhufa jaan? Darajaa laa ya'rifu ma'ruufan walaa yunkiru munkaran. Wanni toltuu toltutti hin beeku, badii badiitti hin beeku, zeerootti deebi'a. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kallaa bal raana alaa quluubihim akkana jee beek. Waan isaan hojjetaniitu qalbii isaanii hagoogee jedhe. Maasiyaan tun lakkuma lubbuu irra deddeebituun lakkuma deddeebituun lubbuu tana hagooydi duuba. Ganaa namni kun shiifa yaafata. Darajaa kam dhufa? Darajaa hamaa. Kullu ummatii mucaafin illa almujaahiriin. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam darajaa kana gaya. Ummanni kiyya hundi dhiifama Rabbi irraa ni abdata. Rabbilleen dhiifama ni godhaaf. Warra waan hojjete dirree baasu malee jedhe. Warra waan hojjetu dirree baasu jechuun gabrichi tokko badii takka dalagee Rabbiin isa sattaree bulee ganama immoo yaa abalu bareeda gaa akkanan hojjedhe akkanan hojjedhe jee himaa jedhu. Haala Rabbiin waan Rabbiin isa sattaree bule san satrii tan harkuma ofiitiin firraa fuudhaaya. Naafi ati waan nu mudate sodaa takka malee Bare dilillee walii lamaa beeki yaa abbaa kiyya. Mee hoggu takka of mil'adhu yaa abbaa kiyya, yaa ilma kiyya, yaa intala tiyya. Mee hoggu takka hoggu takka of, of mil'adhu mee si kadhadha. Badillee walii lama. Badiin namni dur ganduma tokko keessa dilaawu. Dogoggorri namni ganduma tokko keessa taa'ee dogoggoru. Ganda baadiyyaa kan isin irraa yaatan san. Isin hin beekaa beek akka gaariitti. Waan akkana fachaltanii dachii rabbii guuttanii zarraf jettan waan qabdanii beeki yaa baabaa kiyya bakka irraa dhuftan tokko tokko isin beeka. Badiin gaafa san ganda keessatti hojjannuu fi badiin har'a hojjannu adda fagoo taate. Namni dur yoo dilaawe dhoysee waa dalaga, dhoysee badii dalaga. Yoo dogoggorellee ni dhoysa, namarraa dhoysa. Rabbirrallee waan dhoysuu hin danda'u ammoo ija namarraa dhoysa. Dhokatee waa balleessa. Har'a zamanni kiyyaa fi kee zamana dirreetti ganda tokkotti osoo hin ta'in biyya takkatti osoo hin ta'in aalama fuula dura ta'anii dilaawan. Aalama fuula dura ta'anii yakka dalagan. Yakka min kabaa'iri zunuub yakka gurguddaa Rabbi biratti nama gaafachiisu yakka gurguddaa aalama fuula dura teenyee miidiyaa irratti baanee yakka san dalayne. Arrabaanis waanuma feene jenne waan ju'uu feene hunda jenne ijaanis waan laaluu feene hunda laalle harkaanis waan qabatuu feenu hunda qabanne waan silaa Godhuu feenu dirree baane aalama duniyaadhaa fuula dura teenyee goone. Dillee walii lamaa beek. Dillee walii lama. Daangaan tokko nu jidduu dhabame. Dhiiraa fi dubartii jidduu daangaan fuudhame. Daangaan Rabbiin shari'atti kaayee fi kan nuti akka dhalootatti illee qabnu. Dhiiraa fi dubartiin daangaan isii jidduu jiru hammam takkatti namni tokko nama obboleessa hin ta'in, ka adeera hin ta'in, ka eessuma hin ta'in, ka abbaa hin ta'in hangam takka irraa fagaatee namni jiraatu, hangam takka dubri daangaan ufii eeggatee jiraatu hundi akka biyya garbi biyya dhihaatti daangaan sun hundi nu jidduu fuudha. Intalti takka haadha isii fuula dura teessee, abbaa fuula dura teessee, hunda rahimaa fuula dura teessee akka feete haasoytee akka feete hojjatte duuba. Ani numan beekaa wanni anju kun akka si mufachiisu. Akki wanni anju kun si mufachiisu numan beekaa beeka. Akka qalbiin teetillee hin qeeballe numan beeka. Har'aaf dhiiroo mee afaan hin dubbannu af jettillee yoo uste guyyaa tokko warri dubbatullee dhufuuf jiraata. Hojii teenya keessa maaltu si galche ka ji'ulleen akka dhufuu taa'u numan beekaa waa gowwaa mi beeka. Gowwallee mi. Laakiin akka itti usnuu wallaalle. Sa'a ibidda dhale taane. Sa'a ibidda dhale. Arraabuuf ibidda dhiisuuf ilmoodha. Akkasiin nu mudate akka abbootatti. Akka sheekkan biyyatti. Akka nama hawaasa kana bakka bu'utti. Akka nama wanni hawaasaa isa laalchisutti. Ni rakkannellee beeki. Ni saalfannellee duuba. Ni rakkannellee ni saalfannellee duuba. Ilmaan keenyatu nu saalfachiise. Ilmaaniin nu qaanfachiise. Ilmaanirra qaanfanne. Namni ilmaaniin qaanfate, namni ilmaaniin kufe hin ka'uu beeki. Waa hunda yoggaa laallu. Ijoollee Islaamaa ijoollee shahaadaa qabdu. Ijoollee Islaamummarra dhalattee Islaamummarra guddatte ilaa hanga biyyaa baatutti. Ijoollee santu warra hin amanin warra amantii Islaamaa hin qabne irra hammaate. Warri ni dhoyfate nuti dhoyfatuu wallaalle. Warri badii dhoyfate nuti dhoysuu wallaalle. Hedduu hammaanne. Hedduu hammaanne. Qalbilleen hedduu qalbiin nu cabxe. Dhiiroo ummanni amaanaa amantii ba'ate kanuma amantii Islaamaa ba'ate kanuma darajaa jiru gubbaa geenye. Jaarraa tokko keessa wajji mudanne akki goonus hin jiruu beek. Ilmorraa abbaan gara dhaqu hin qabu beek. Ilmorraa gara dhaqan illee hin jiruu beek. Akhlaaqa wanni jedhan, naamusa wanni jedhan, adaba wanni jedhan nu harkaa badee duuba. Asi bakkiti hamtuun gubatte duuba. Bakkiti irra hamtulleen bakka tana ture. Waan haraam jedhan hunda halaal goone. Waan silaa irraa nu dhoorkan hunda hojjanne. Badii gurguddoo yakka gurguddaa shari'aa keessatti yakka jedhamee namni isa waan san hojjate adabbii qaba jee shari'aan ulfeessitee guddiftee adabbii itti goote hunda dildilli nu jidduu guurame. Dargaggeessi muslimaa tokko ka abbaan isaa haadha abbaan isaa diinirra guddisan waan niyyaan isaa feete hojjete. Shamarranis akkasuma ta'e. Wa ilallaahi almushtaka kana ka iyyannu gamma rabbiiti. Wa qaala arrasuulu yaa rabb inna qawmi ittakhaduu haadha alqur'aana mahjuura. Yaa rabb yaa rabbi tuuttiti ummanni kiyya qur'aanan oode, ummanni kiyya shari'aan oode, ummanni kiyya diinirraa garagale, ummanni kiyya diiniin oode jee rasuulli himate gama rabbii duuba. Maaltu wayya yaa abbaa kiyya? Hal min waqfatin saadiqa. Dhiiroo oduman duun ejjannoo dhiiraa tarkaanfii dhiirti fudhattu ejjannoo dhiirti fudhattu lubbuu ufitti dhugaa himanii guyyaa tokko gad dhaabbannee stop jechuun dhiiroo numa dhufaa odoo jirru dhaaphu lubbuu tiyya karaa malee jirta dhaaphu karaa malee deemaa jirta dhaaphu karaan kun sin baasu. Dhaaphu Rabbii wal hin dhabini, dhaaphu diin kee hin dhabini, dhaaphu Islaamummaa hin dhabini. Maqaa sababaa keetiin Islaamummaa akka maqaan hin banne. Islaamummaa itti amanuu qofaa mi ni tiisinallee beek. Namni dhiirti akkana jee stop jiru jiraa dhiiroo. Jiraa dhiirti akkanaa. Kana nurraa feeti amma yeroon duuba. Dhiira dhugaadhan dhaaphu jettu. Silaa guyyaa dhaaphuu Rabbiitu numa dhufa. Miskiina wallah. Guyyaa dhaaphuu Rabbi siin ijoolleen ni dhufa. Oduma ati haala kanarra jirtu dhaaphu stop jechuun ni dhufa. Odoo sun hin dhufne dura hal min waqfatin saadiqa mee dhaabbannoo takka gad dhaabbannee dhugaa Rabbiitiin ruuhii teenya tanaan dhaaphu jechuu ni dandeenya. Mee jirtaa jiraa namni kanaa nami Rabbiin isa badhaase akkanaa jiraame. Ka diin isaa filatee Rabbii isaa filatee islaamummaa isaa filatee hayaa fi kabajaa isaa filatee gama Rabbii isaa deebi'u mee jiraa namni akkasii mee jiraa Rabbiin isin yaamaa jira amma. Qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'an innahu huwal ghafuurur rahiim. Isinin lallabee isin yaame. Yaa gabroottan kiyya warra daangaa dabartan lubbuu teessan irratti. Rahmata kiyya irraa garaa hin muratinaa as deebi'aa an dilii hunda nin araaramaa jedha. Yaamaa jira har'a. Yaamaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lallabni isaa deemaa jira. Mee namni yeroo takkaa gama Rabbii isaa deebi'u jiraa yaa hawaasa kiyya. Yaa ilmaan kiyya. Bahara dilii kana. Bahara diliidhaa ka amantii nu irraanfachiisaa deemu. Lakkuma bulluun keessa fagaataa deemu. Lakkuma bulluun hamaataa fagaataa deemu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gabricha adaba hin qabne hin fedhuu je. Albadhii'a je afaan isaa adaba hin qabne. Kan saalfanne. Ka haasawa hin laallanne. Rabbiin gabricha akkasii hin jaalatuu je. Afaan illeen adaba nu dhabee beeka. Wanni hundi adaba dhabde. Mee yeroo takka hal min waqfatin saadiqa isin ammoo gabroottan Rabbii dargaggeessi shamarran warri haala kana keessatti ciniinnattanii sabbartan diin keessan irra tiiffatan oduma namni isin biraa waan fedhe dalagu odoo namni isin biraa waan fedhe hojjetu odoo namni isin biraa diin irraa fagaataa deemuu diin irra goggoydan Biyya adda addaa keessa ka jirtan, keessaahuu biyya baqaa jirtan, warri Naayiroobii jiru diin irratti xiyyeeffatee qara'ee baratee ummata illee barsiisee ummata fi mataa wali qabee shamarran ciccimaa Rabbitti amane ka diin ufii tiiffatu dhiira ciccimaa Rabbitti amane ka diin ufii tiiffatu oduma tuutti moggaa kanaa bahara biroo jirtu tuutti takka Rabbi irratti diin ofirratti goggoyfatte. Warri bakka biroo jirus oduma tuutti bahara biroo ooftu tuutti takka Rabbi irra maxxifattee diin ummataa tiisitee markaza quraanaa gootee ijoollee haffaziiftee ufillee diin irra eeggattee namallee diin irratti eeyde. Abshir. Guyyaa tokko Rabbiin duniyaa fi akhiratti si gammachiisa Rabbi inshaa Allah. Duniyaa irratti jiruu tee bareedduu godhee aakhira jannata sii kenna. Shakkiin godhin kun baay'ilama Rabbiiti. Jabaadhu irra cichi. Al-ibaadatu fil haraj ka hijratin ilay. Ibaadan yeroo rakkoo fi cinqii keessaa godhan akka nama gama kiyya hijiraa baheeti jedhan. Yaatii ala naasi zamaanun lilcaamili fiihi ajru khamsiina minkum. Zamanaa dhufuu jiraata jedhan sahaabotaan. Namni guyyaa san keessatti diin qabatee diinii dalage sawaaba isin shantamaa ka argatu jedhan. Sa yaa ergamaa Rabbii 50 keenya moo 50 isaaniiti jennaan 50 keessani jedhaniin. Sawaaba sahaabaa 50 sii kennuu ta'a Rabbiin. Waan ati irra sabbarte beeka. Waan ati ciniinnatte beeka. Waan ati obsite beeka. Jabaadhu shamarran Islaamaa diin irra marxifatte. Hijaaba kee jabeessite. Adaba kee tiiffatte. Naamusa kee tiiffatte. Bakka jirtu hundatti eenyummaa tee tiiffattee jiraatte. Rabbiif bulte. Rabbiif gad jette. Inshaa Allah Rabbii fuula dura si gammachiisu ta'a. Alaamaa kanaa naa sii himaa qajeelloon na dhaggeeffadhu. Namni biyya baqaa jirtu qaceelloon na dhaggeeffadhu. Ani nama hedduu tajribaa godhe hawaasa. Biyya ati amma itti hawwitu manaa mallee yaa Rabbi na geessi jettee teessu tana hunda sii dhaqee arge. Namni jiruun isaa wayyaadha. Namni maatii isaa horatee jiruu isaa carraaqqatee nagayaan gammachuun jaarsa fi jaartiin gammachuun ilmaan gammachuun jiraatu warra diin qabate qofaa beeka. Namni biyya baqaa tanatti kashlabbaawe biyya deemuuf sanillee yoo dhaqe kashlabbeedha amiin maal jedhaan jee daqiiqaa tanarraa galmeeffadhu duuba guyyaa har'aa kana wajji. Galanni har'a ati asitti Rabbi dilooyte. Biyya Masrii teessee Rabbi dilooyte. Rabbi amantii balaaleffatte. Amantii tuuffatte. Shari'aa waan jana ahkaama miilaan irra deemne. Gariin Keeniyaa Naayiroobii teenyee oduma tuutti takka asii ibaadaa gootu oduu tuutti takka Rabbi amantuu amantii miilaan irra deemne. Biyya abbaa fedhee Yugaanda bakka feete lakkaawe. Wanni ati asitti dalayde koon galanni isii aakhiraa qofaami biyya ati deemtuuf sanitti Rabbiin bultii tee keessatti galata sirraa kafaluu ta'a. Maatii tee keessatti sirraa kafaluu ta'a. Hal jazaa'ul ihsaan illa ihsaan kamaa tudiinu tudaan akkuma hojjettetti galatoonfatta. Amiin maal jenaan yoo har'a gama Rabbii deebitee toowbattee uf sirreessuu baatte maatii gammachuu qabdu jaartii wajji gammaddu maatii bultii gammachuu maatii gammachuu yoo ati biyya itti deemtu sanitti agarte amiin maal jenaan guyyaa har'aa katabidu. Uquubatul ma'aasii dura Rabbiin ma'asiyaan adabbiin isiin nama adabdu raahaa duniyaa nama dhoorkiti duuba. Katabadhu naa si himaa duuba. Waan hin beekun si hima jiru as gari sii beeku. Garis waan beekun sitti himaa jira. Waan hin argee si bayyanachiisaa jira. Hadaraa fuula kee duran balleeysin. Bal yuriidu al-insaanu liyafjura amaama fuuldura kee hin balleeysin gama tichi deemtu san uf duran balleeysin hadaraa duuba. Hadaraa uf duran balleeysin. Hadaraa uf duran balleeysin anaa siin jeedu. Ani nasiha si yaada. Ani toltuma si yaadaa beek. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wamaa tawfiiqii illaa billah. Yeroo takka gad dhaabbadha. Yeroo takka gad dhaabbadha. Numaatu islaamummaa dhaba malee islaamummaan nama hin dhabdu. Numaatu Rabbi dhaba malee Rabbiin nama isatti amanu hin dhabu, nama isa gabbaru hin dhabu. Numaatu naamusa dhaba malee duniyarra namni naamusaa fi adabaan jiraatu tuulaadha beeku. Laalaa qaceellotti. Qaceelloo miizana godhaa yaa ijoolleetii. Hadaraa diin irra cichaa. Hawaasni biyyoota adda addaa keessa faca'e biyyoota adda addaa keessa faca'e lammiin tiyya ni facaate. Bakkayyuu facaate. Bakki isin dhayxan tun wanni ijaan laalanilleen isin hin deeggartu. Ijaan yoo laaltanillee waan nama gammachiisu mul'atu. Karaa amantiitiin hin baanaa beeku. Ani mana viillaa fi isfaaltii fi makiinaa bareedduu fi mana bareedaa san hin baanu baabaa kiyya. Sun dhugaadha. Karaan bareeda, isfaaltiin bareedduudha. Dachiin magarriisa. Makiinan bareedduu, manni bareedaa. Wanni hundi naziif yoo jedhan suni dhugaadha. Miskiina wallaahi. Nazaafaa zaahiraa qofaa mi Rabbi kanurraa fedhu. Qulqullina karaa, qulqullina manaa, qulqullina magaalaa qofaa mi qulqullina qalbii nurraa fedhatu. Akkuma zaahira keenya qulqulleessine keessa keenya qulqulleessuu nurraa fedhatu. Wanni nuti ijaan agarru amantii nuti itti amannu wajji faallaadha. Akkaataa uffataa, akkaataa filataa, akkaataa dibataa, akkaataa hariiroo dhiiraa fi dubartiidhaa hariiroo wanni kun hundi uga ijaan laallu amantii nuti itti amannu wajji wal faalleessa. Safuu fi kabajaan nuti itti guddannee fi haalli ijaan agarru wal faalleessa. Maatummaa fi jaarsaa jaartummaan kabajaa nu bira qabdu. Maatii ijaaru bultii ijaaruun kabaja turee beeku. Kabajaan bultiin qabdu. Kabajaan bultiin qabdu namoota biroo bira tokko ilaallu kabajaa dhabuu agarra. Maaltu mataa dhaabee ani tokko bira taa'aa oola namtichuma tokko ija keessa eegaa oola ani maali wayiin maraataadha kaniin intaluma takka fuula keessa eegaa oolu. Waan ju'utu jiraa beek. Dadhabee hifadhee na salachanye waan jedhan tokko. Ee miskiina wallaahi. Faallaa ta'e, faallaa nuti itti guddanne, diini keenya nu ajaju wajji faalla. Wanni dhageenyu faallaa saniiti. Wanni hojjetamu faallaa saniiti. Fatanaa guddoo keessa akka jirtanin beekaa beekan, fatanaa guddoo keessa jirraa beek. Fatanaa duniyaa, fatanaan tanarra guddoon jirtu. Yeroo hunda waan qalbii nama xureessu, waan ija nama xureessu, waan gurra nama xureessu, qalbii namaa subhaanallah akka malee godhaa deemu argaa deemna. Wanni kun lakkuma guddatuun atilleen irraanfataa deemta. Namuu irraanfataa deema. Wanni dur hamaa si fakkaatu sun bareedaa sitti ta'a. Haalli guyyaa dura gabbuute agartee irraa rifattee mataa qabatte hundi normaal si bira ta'aa deema. Qaama namaa ta'aa deemta. Badii qaama godhachaa deemuu jechuudha. Badii qaama godhachaa, namni hoga akkana badii qaama godhataa dhufee badii san hojjetuun waa xiqquma tarkaanfuma raachaatu hafe badii san hojjetuuf jechuudha. Kana keessatti ilmaan horre, amma dubri dargaggoome, baqataan amma keenya amma qubataallee yoo jennu maan qabu, maqaa haa bareechinu. Namni kun amma darajaa abbarraa darajaan ilmoo dhufaa jirti amma. Ilmoon nuti amata 20 dura, amata 15 dura, amata 25 dura biyya saniin takka asii fuunee dhayneen, takka eega achi dhaynee horre, dubri dargaggoome, dargaggeessi dhiirtis dargaggoomte, dubrinis dargaggoome. Asi gaama dubbii jabduun duuba. Dhiifamallee naa godhi, haadha ilmoo qalbii si cabsullee hin barbaadu. Abbaa ilmoollee qalbillee si cabsuu hin barbaadu. Waanuma ati ijaan agartuun haasawe malee akka qalbiin si cabtullee hin barbaadu. Amma intalti teenya bakka heerumaa geesse. Mucaan keenya bakka fuudhaa gahe. Bakkiti fatanaa teenya asirra, fatanaan guddoon. Intalti waa argaa jirti. Mucaanis waa argaa guddataa jira. Mee akkamitti as keessatti najaa baati ijoolleen tun? Akkamiin najaa baati? Akkam ta'uu deemna? Asi bakki na yaachiftee beek. Akka nama tokkotti bakka kanaan na yaachise. Mee maal yaa Rabbi, akkamuma nu goota? Eessa abbaa keenyaa seenna, yaa Rabbi? Mee amma dubri keenyas akkuma dubra jaraa san tahuudha moo, dargaggeessi keenyas akkasuma tahuudha moo? Nuti ree akkasan hin feenu, ni beeytanii. Akkasan waan jaalattanii beekisin. Akka abbatti waan jaalattan. Mee duba malli keenya maali? Biyya bilisummaa, biyya walabummaa akkanatti amanti ijoolleen duuba. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Falli akkanani dhiyoo tana labsee ture. Anis waa labsa, amiin ibro fudhatee miskiina wallahi. Waa lallaba. Amanni 2024 kanarraa kaanee xiyyeeffannaan xiyyeeffannaa ilmaanii haa ta'u. Abadan yoo laffaan hin kasaarru. Konferensilleen konferensii ijoollee teenyaa. Muhaadaraanis muhaadaraa ijoollee. Khuxbaanis khuxbaa ilmaanii. Lifaatiin nuti laffaanu akka maatiitti, akka sheekatti, akka daa'itti ilmaan kanarratti haa xiyyeeffannu. Akhlaaqallee ta'e, adaballee ta'e, haa waa gurra buufnu. Har'a laffaanu. Namoota isaan barsiisuu danda'u, ka qalbii isaanii qabuu danda'u, afeerree akkuma amma dura sheekotii nama gurguddaaf afeeraa turtan. Namni gurguddaan garuu hin dhaqu, kun shahaadumarra du'a. Yoo fagaate dilii takka takka dilaawaa shahaadumarra du'a, kun gara dhaqu hin qabu. Laakiin ilmaan kana irratti xiyyeeffannee wal gargaarree akka gaaritti haa irratti qabsooynu. Balaan yoggaa baran qaama namaa taati. Akka balaan qaama nuun taane. Akka caphanitti hokkolanii. Gaala bakkuma caphetti qalanii. Biyya ija takkaa dhaqan ija takkaan deemanii. Akka akkana hin taane haa tattaaffii goonu, Walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa innallaaha lama'al muhsiniin. Isin qofaa mi beek? Badiin haalli naamusaa fi adabni diigamuudha baadiyyaa teenya dhaqqabee beeki magaalaa mi baadiyyaa duba. Irra hamaa haalaa fi amalaa hariiroo hamtuu dargaggeessaa fi shamarranii baadiyyaa fagoo takkaa ifalleen hin dhaqin san keessallee jirti. Haalli akka laallutti tuffiin amantiidha. Amantii humattuu laaluu dhabuun, istihzaa amantitti hanjamuun, amantitti qoosuun biyyuma keessaa dhalataa jira asumattuu du. Wanni amantiitti nama qoosisisu hedduu jira. Tuutti amantii biroo bakka nuu buusuudhaaf tattaaffii gootus halkanii guyyaa karaa nuti hin beekne irratti dalagaa jiru. Shamarran keenya irratti dalagaa karaa adda addaatiin. Dargaggeessa irratti dalagaa akka namni eenyummaa ofii dhabu eenyummaa islaamummaa akka namni dhabu wanni gara hundaan Duulli duula cimaadha beeki. Akkamitti naafi ati onnee qabaannee duula amantii irratti aggaammate. Haala amala diiguu, naamusa diiguu, amantii maqumaa himatuu, guyyaa akka ayyaanaa huccuu uffatanii gara ayyaanaa dhufuu, ayyaana booda immoo hogguma ayyaana sanii fuulaa sanirraa gabbayanu dhiiraa fi dubri wajji deemuu, wal qabatee kutuu. Ee miskiina wallaahi. Akka san taana jeen sodaadhe akkan akkan argu kana akka kanaan nu mudata jee qalbiin na cabte du. Amantiin suuraa deebite maqa deebite. Bar keenyalleen gaa akkanuma ja'a bar keenyalleen akkasuma ja'a jechuu malee itti dalaguun dhabame. Amantiin itti dalaguu dhabnaan duutee beek. Yoom dargaggeessi kiyya naa marxifatee social media kanarratti stop je'ee dhaaphaa je'ee wal dhaaba. Wanni kun nurraa hin fakkaatu nuti Islaama dhaaphaa yoom ja'a. Gama Rabbii haa deebinu yoom ja'a. Dhiira akkasii ta qabsooytu barbaanna. Shamarran akkasii ta diiniif qabsooytu barbaanna. Dhiira akkasii ta diiniif qabsooytu. Karaa hin taanetti umriin akka hin dhumne. Waan hin taane irratti umriin akka hin dhumne. Daqiiqa daqiiqatti Rabbiin waan kanarraa nu gaafatu ta'a. Akkasi beeka. Akka nama Islaamatti ni beeytan isinilleen duuba. Daqiiqa daqiiqatti innamaa na'uddu lahum addaa jee. Hafuura isaan baafatanillee lakkaa'uttiif hin jira jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Badii hojjannee mi beek hafuuruma Rabbi nuu kennee baafannu kanallee lakkaa'uttiif hin jiraa jedhu. Jalaa ba'uu hin dandeenyu. Rabbi biratti numa gaafatame. Ni beeytan isinis. Yoo uf sobnee gartee amma dargaggeessummaa waan xiqqoo takka saammannee booda tawbanna faa jenneetuma uf sobne malee ni beeynaa beek. Ni akka isin beeytan hin beeka. Garaa keessaa akka isin dhibbaa dhibbatti waan sanitti hin amannen isin beeka. Qalbiin teessan akka didaa jirtu. Aboo numa injifatamne malee waa jechuun akka si keessa jiru beekaa beek. Keessatti waa beeka. Akkuma waliigalatti fuulli durri keenya qabsoo feesisa. Akka nama guddatti illee isin qofaa mi beek qabsoo feesisa akka hawaasatti illee. Diin irratti cichuu, diin ofirratti sabatuu nu feesisa. Akka gaaritti akhlaaqa fi adabaa fi naamusaa fi safuu akka gaaritti of eeguu nu feesisa. Nama ofiifuu adaba dhabee akka akki harkaa diigame akka nama san hin fakkaanne, nama dubbiin harkaa diigamte harka qabnee akka gamana finnu, nama fashale akka qabnee gamana gama milkii finnu, nama kufe akka lafaa kaafnu, nama ma'asiyaa keessa kufe, ka badii keessa kufe, ka dogoggora keessa kufe dogoggora irraa akka eewallu dhaamsa abbummaa isinii dhaama. Dhiifama, sorry, I'm sorry. Namni jechi kiyya kun sin gammachiisinilleen ar'aaf dhiifama. Ammoo guyyaa odoo gaafa san waan ja'ame san qabadhe ja'anillee namatti dhufuu sodaatama. Akka malee na duraan fudhatiin. Akka malee ija malee hin ilaalin. Ija qalbii tantee keessa jirtu saniin naa laali. Akka fedhii tee ta amma irra jirtuu osoo hin ta'in akka qalbii kee keessa jiru san akka dhugaa qalbiin tee itti amantu san isii saniin naa laali waan hin haasa'u kana. Baarakallahu fiikum. Rabbi dandeettii isaatiin, tika isaatiin Rabbi nu haa tiisu. Rabbi warra haqarra jiraatu, haqaaf jiraatu Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbi ibaadaa isarratti jiraatee, diiniif jiraatee, diiniin jiraate Rabbi nu haa taasisu. Balaa adda addaa, balaa akhlaaqa namaa diidu, balaa aqiidaa namaa diidu, balaa amantii namaa diidu, balaa bineensa, loon, loon itti nama deebiftu, balaa san jalaa Rabbi nu haa baasu. Balaa buute hunda keessa Rabbi nu haa tiisu. Fitinaa fedhii lubbuudhaa, fitinaa waan lubbuun feetuu, fitinaa amantiin namarratti wal fakkaatuu, fitinaa tana hunda jalaa Rabbi nu haa baasu. Gargaarsaatiin Rabbi nu haa gargaaru. Nu hundinuu rahmata Rabbii kajeella. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Jabeenya ka qabu, dandeettii ka qabu Allah. Ka nama qunnamsiisu illeen Allah. Namuu rahmata Rabbii isaa kajeela. Namuu Rabbitti harka ol qabee kajeela. Namni tokko wayyaa ta'ee tokko komatu hin jiru. Tokko ofii qaceelaa of godhee tokko jallataa godhulleen akkasiimi ilaalchi kiyyaa beeke. Ilaalchi kiyyaan akkasiimi. Haasofni kiyyalleen akkasiimi. Ufii tuuta milkooyte of godhanii tuuta takka khasaaraa kennuu, ufii nama Rabbii of godhanii tuuta takka sheyxana kennuu, ufii qaceelloo ufii kennanii tuuta takka jallina kennuu, akkasiimi ilaalchi kiyya. Akkam waliin taanaadha? Waliin qabamne akkami baanaadha? Waliin rakkoon nu mudatte akkam taanaadha? Amantiin teenya bifa kanaan diin abboonni nutti as dabarse kun bakka dhabuuf taa'a. Durri nama amantii tanatti gufuu ta'u nu ta'ee argame. Haala amala keenyaa gufuu ta'e. Adaba dhabuun, haalli nu hammaatuun, sobni, kijibni, nama ganuun, nama walitti diruun, nama arrabsuun haala amala nuu ta'e. Namoota biroo ka amantii hin qabnetu nurraa kabajaa argachaa jira hogga laalu. Nuti akhlaaqatu nu biratti bade, haala hamaatu amala keenya ta'e. Cubbuun amala nuu taate. Nama Rabbi rahmata godheef malee duuba. Akkamitti waan kana sirreessinaa? Maali malli? Maali malli? Fa'eeyna tazhabuun garam deemaa jirra? Garam deemna? Garam deemaa jirra? Waan ju'u insha Allahu ta'ala Rabbiin warra haqa dhaga'ee jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Naa jiraadha. Rabbiin gama isaa nu haa deebisu. Tawbaa nurratti haa deebi'u. Tawbaa nu haa qunnamsiisu. Taaba Allahu alayhim liyatuubuu je'e. Rabbi tawbaa nurratti haa deebi'u. Nutillee Rabbiin nama gama isaa tawbaa deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Baarakallahu fiikum yaa hawaasa kiyya. Mee naa jiraadha nagayaani.